Isti yom misas kulli baqee baabbiyo. Nakine baabbiyo saasiin kun. Sarare. Maalidha Sara. Maal taate? Isas fuleessa kaateeti. Maalti boorsaa kee keessa dhagaa namtii baasee deemaa jiru. Aboota hiituu fi maanyi maal taate? Sarare as keessa. Aree baggee taasin maaloo waaqayyo maaloo manarra. Aree mastaawati. Sarare mastaawati. Elaa waa kunoo moobaalii kee attoo filaalime. Maaliin akkasii godhu? Agooftaati. Mucaan iyyuu sitti godhu. Qoqoqasti. Qoy. Maal dibataa taate? Isas kun. Qo'eessa deemuufi. Wanti asirraa raajinnumaa. Raajin yoo dhufe hore inna duroo waldaa dhattee hin beektu har'a maanii akkasuma akka si godhu wayyaa manatti namni kunoo olii gadi dhufaa jirta maa inni qoy waldaa duroo akka Har'a raajinii faasiin jere. raajin yoo dhufe hore bar raajin yeroo barbaade dhufu Yesuus Kiristoos waldaa keessa torbanarra waldaa dhatteetta amma torbanarra dhatteetta Nanni. fudharfanarra dhatteetta Nanni. inna har'a maanii si godhu reekkas raajidha raajin dhufa bakka kana bakka saatan Ammoo kee hojjechiisi xinnoo ishee. Raajini hin. Baay'isi mataa. Dhaggeeffadhu. Adaraa waaqayyo dhaggeeffadhu nan aarsini. Ilaa dhaggeeffadhu kottu meeshaan hima. Fidii meeshaas iskuurichi fidat. Fidistan hima. Ishii dhaggeeffadhu qoy. Ilaan sitti meeran. Waaqa sodaamuun si dhiise sanbata guddaadha mootiyaadha. Raajini har'a dhufaa. Fooliin baay'isi mataa. Ishii qoy sitan hima. Ishii qoy dhaabadhu dhaggeeffadhu oduu baay'isuu miti. Raajini har'a dhufaa. Ishii itti dhaabbii dhaggeeffadhu tan hima. Raajini ishii. Har'aan dhufa hin galamiti raajiin Yesuus Kiristoos garuu bara baraan jiraata. Yeroo hundumaa Yesuusin barbaacha dhaqi malee. Sin bakka waan namni isiniin jedhu sin dhageessanii kottu shi tokko takka bicha kottu kottu. Ilaa ka gootu raajiin har'a dhufee borgal Yesuus Kiristoos bara baraan jiraata. Yesuusin barbaaddadhu. Isatu gaaffii keetiif deebisii laata. Lammaffaa immoo irsaas fuulii fuutee dhuftee sitti akka ittiin fuula kee chaappistikiidhaan bareechifattee waa waldaa dhattee fi waan tokko miti. Keessa kee bareechisi waaqayyo keessa kee barbaade. Dhaggeeffadhu hima. Waaqayyo keessa namaa barbaade malee sabakkee dhadhafuma dhaqan miti. Kanaaf keessa kee qulqulleeffadhu amma waldaa dhaqe rakkoon qabu. Irsaas fuulii minaamni kee dhiisiiti qophaa'ii waldaa kee dhaqe. Baabbii waldaa dhaquu barbaade bineetis dhagaa akka waaqayyo gooftaan isin wajjin haa ta'u. Baay'ee tokko nu isin itti gaddeemi. Hundi keenya iyyuu hin deemne ammoo walii wajjin ishee wayyaa sammata balaashite kana si achi deebisii kaayi. Hai malo. Wadi gaafa namni nuuni sirreessi namaa tokkotu deemnaa sirreessaa sokkeera. Akka kanattiin bakka dhamma waldaa dhattan. Raajii barbaacha. Waaqayyo sitti araaramu. Dhaqi namni keessaan qabu. Rabbi ka inna xuriyaati. Nan dhufa qazareen dhufa beena. Ootuna na wajjini. Maallaa warra raajii barbaacha dhaquu fi warra Yesuusin barbaacha dhaqu eenyu akka deebii argatee galu laalla qasireen dhufa waaqayyo keessa namaa beeka waan ta'eef. Jedhaa ishee. Eeshi.